Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota YouTube channelii sabbantu damdolloo jalatti argamtan hundumti keessaniyyuu jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi rabbii isin faana jiraatu. An nagaa kooti galanni rabbii faa ta'u isinis nagaa guutuu akka qabdanii abdii bamantii guddaan isinirraa qaba. Akkasumas warroonni maatiinaaf hin taane seenaati maatiinaaf ta'a. Manni mana keessanii nooraa isiniin jedheen jira. Kutaa amantiidhaan utuu waliin qoodinii maatii walii faataanu walaa jajjabeessinu walaa gargaaruun isiniin jedha. Warroonni maatiinaaf taatanii jirtan immoo galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu. Hundumti keessaniyyuu bakka jirtanitti nagaa fayyaanaa ta'an isiniin jedha. Guyyaarra maal qabattee dhuftee onaan jettanii salaaxaa waliin hojjenna jedheetanii ruuzii hojjechaan jira. Salaaxaadhaa fi isbaadii waliin hojjenna jedheetanii dhufe jechuudha. Kanaaf iyyuu nafaana tura ammoo walii wajjin hojjennutti isiniin jedha. Kunooti kiyaara katamoola kiyaarattiini isinitti yagaru ruuziinis bukkeedha kookaara bukkeedhadha ruuziitti nageen jira. Kiyaaraa fi isbaadii loomidha. Kan kiyaara jezariyoon kan kaarootiin itti dabalaman jaallatan. Boloonqeen isin jiraa yoo ta'u itti dabalaman jaallatan. Sirriitti waliin geessu. Kunoota muramee jira. Kottaa meeshaan gurshaa. Kottaa ruuziitti isinii fuudhu laata. Kunoo akkasitti hojjetama. Baay'ee mi'aa wallaa baay'ee mi'aa. Kiyaarri keessaa jajjabaata. Kan boloqqeedhaan osoo hojjetamu hin jira. Isaan akkasitti jaallatu. Kanaaf jedheen isiniin jedha.
ta rosinya ada.